Itiyoophiyaan seenaa isheetiin yeroo garaagaraatti qormaataalee qaamota adda addaatiin itti dhufan hundaa keessummeessitee dandamachuun biyya cimtee dhaabbattedha. Qormaati yeroo ammaas keessaa fi alaan qaamota ishee deeguuf roorrisaniin mudatee ulfaataa ta'us wareegama gootota isheetiin har'as injifannoodhaan alaabaa ishee ol qabdee dhaabbatteetti. Bara kanas sababa waraanaa fi barbadaansa biyyattii irratti uumameen lubbuun namoota hedduu darbuu danda'eera. Karaa biraan qabeenyi dhuunfaa fi mootummaas barbadaa'eera. Waraana booddee qabeenyi barbadaa hordofuudhaan dinagdee biyyattii irratti kufaatiin mudachuu ni mala. Dhimma kanarratti ogeessi dinagdee Dr. Guutuu Teessoo televizyiinii Waaltaa waliin turtii taasisaniin miidhaa dinagdee biyya kanaa dandamachuu fi mancaatii uumame bakkatti deebisuuf karooraan hojjetamuu qaba jechuun bakkeewwan waraaniin jirratti oomisha irratti hojii bakka buusuu hojjetamuu qabaas jedhaniiru. Qisaasama bifisaa hedduu sektora hedduu dhimma hedduu laallatudha kan biyya kana keessatti dhufe. Waraana kana booddee dinagdee kana iddoo kamitti deebifne inni jedhu mancaatii dhufe kana tarii tokko lamaan isaa ilaaluun barbaachisaadha jedheetan yaada. Inni jalqabaa dinagdeen biyya kanaa arkii caalaan kan inni itti hirkatee jiru qonnaadha kan inni ture. Waggoota tokkoon lamaan darban bakkeen takka tokkotti lafuu hin qotamne, lafa qotame ittiin haramamne, lafa haramametti immoo oomishi sun alaan galle, oomishi alaa gale immoo kan abiddaan gubatee dhumetu baay'eedha. Kanaaf naannoo qonnaatii wajjin wal qabannee gaafa ilaallu diigamsa guddaa mancaatii guddaatu jira jechaadha. Mancaatiin guddaan kun deebi'ee ijaaramuutu irra jira. Deebi'ee bakkatti akka inni deebi'u muuxannoon sadarkaa addunyaa biyyoota garaagaraa fudhatame bakkatti deebi'uudhaafi hojii guddaadha kan inni barbaachisu. Oomisha silaa oomishamee gabaaf dhiyaachuu ture kan hanqate kana attamittitu bakka buufna inni jedhu naannoleen nagaa ta'an naannoleen hojiin qonnaa sululaan keessatti gaggeeffamuu danda'amu kun waggaatti guyyaa 365. Hojjisiifamuu danda'u turre jira. Kanaan dura mootummaan seektara dhuunfaa utubaa tureera. Yeroo ammaa mancaatii dhaabbilee mootummaa irratti raawwatame hojii bakkatti deebisu irratti humni waan hin jirreef hanqina kana furuuf qaamni kamiyyuu waliin hirmaachuun, waliin dorgomuu, waliin deeggaruu fi teekinooloojii fayyadamuun wal utubuun barbaachisaadha jedhaniiru. Akka kanaan dura mootummaan abbootii qabeenyaa kana baay'ee isaanii deeggaree liqa barbaachisaa ta'u dhiyeessuun gibira baay'ee irraa kaasuufiin oomishaalee biyya alaatii galan baay'eesaa akka isaan gibira irraa walabataa gochuudhaan deeggaruun itti ulfaachuu danda'a. Amma abbootiin qabeenyaa dhuunfaa dorgommii mataa isaaniin ofitti duwwaa hirkachuudhaan abbootii qabeenyaa akka isaanii biyya alaadhaa wajjin hidhata uumuu duwwaadhaan dirree isaan irratti dorgoman geenyee jiraa jechaadha. Kanaaf gara ogummaatti, gara beekumsaatti, gara saayinsii fi teekinooloojiitti, gara dorgommiitti hirkachuutti abbootiin qabeenyaa deemuun yeroo isaan barbaachisu irra geenyee jirra. Karaa biraan walii walii isaanii wajjin hidhata uumuu danda'u. Tokko yoo galtee dhiyeesse, tokko fuudhee oomisha, tokko immoo oomisha kana fuudhee harkaa fuudhee raabsa. Kun hidhata induustiriiti, hidhata qonnaati, hidhata gosa seektara tajaajilaati. Sababa ta'eef walii walii isaaniitii wajjin wal hidhachuudhaan kaan waliin dorgomu, kaan immoo wal qabatanii akkaataa itti dorgomu. Saayinsiin dinagdee kan lafa kaa'uufin fudhachuudhaan gara sanatti deemuun yeroo inni itti barbaachisu irra geenyee jirra. Yeroo dura damee maakiroo ikoonoomii irratti xiyyeeffannoo kennamaa turus yeroo ammaa immoo maayikirooyyuu sababa jeequmsa siyaasaa dadhabaa waan jiruuf isa kana injifachuuf qotee bulaan illee oomisha isaa akkamitti saffisiisuun akka danda'amu irratti deeggarsa taasisuun mootummaanis haala mijeessuu fi abbootiin qabeenyaa deeggarsa taasisuun irraa eegamaa jedhan. Qotee bulaan akkamitti qonnasaa? Akka sadarkaa biyyoolessaatti hojiin qonnaa attamitti saffisaan deemuu danda'a. Dinagdee biyya kanaaf kan gumaachu gosa tajaajilaati. Gosi tajaajilaa kun haala walitti citiinsa hin qabneen attamitti itti fufasa jiruu fi haala mijeessuu duwwaadha kan mootummaarraa eegamu. Abbootiin qabeenyaa immoo haala mijate keessatti maakiroo ikoonoomii biyya tokko irratti xiyyeeffannirra jechuun isa kana. Baasii keenyaaf galii keenya akkamittitu to'annaadha? Sadarkaa biyyoolessaatti daldala ba'aaf galaatu jira. Maaliin oomisha ergaa jiru? Oomishni biyya alaatii fidaa jiru hammam? Kun madaalawaa akkamitti ta'uu dadhabe? Akkamitti akka inni madaalawaa ta'uu irratti xiyyeeffannoo kennanii hojjechuudha. Kanaaf mootummaan biyya hoogganaa jiru, ministeerri waajjiraalee ministeera dhimmi isaanii ilaallatu, siyaasa halkanii guyyaa irratti oolan irraa ija isaanii fudhatanii dinagdee biyyoolessaa kanaaf xiyyeeffannoo hin kennu yoo ta'e, hanga tokko lubbuutti horuun gaara ta'ee hin mul'atu. Qormaata heddummachuun sabootaaf sablammoota gidduutti qaawwaan uumamuun, amantaalee gidduutti walitti bu'iinsa uumamuun kana hundaa furmaataan bira dabarree dinagdee biyyaa irratti miidhaa qaqqabee dandamachuuf hunduma irraa deeggarsi ni barbaachisa. Anatu caalaa irra wal utubuun furmaata jechuunis dhaamaniiru.